Itoophiyaan haa oomishtu mata duree jedhuun sagantaan fiigichaa daandiirraa kiiloomeetira 10 ispoorteessitoota, kilaboota, ambaasaadarootaa fi qaamolee garaagaraa hirmaachisee adeemsifameera. Saganticha irratti argamuun haasaa kan taasisan ministeera industirii obbo Malaakuu Allabal oomishni biyya keessatti oomishamu qulqullinni isaa kan mirkanaa'e akka ta'uuf xiyyeeffannaan kennamee hojjetamaa jira jedhanii kaayyoon sagantaa fiigichaa adeemsifames oomisha Itoophiyaa addunyaaf beeksisuuf yaadameeti jedhaniiru. የኢትዮጵያ ታምርት የ10 ኪሎ ሜትር የጎዳና ላይ ሩጫ ዋነኛ ዓላማ አንዱ የሀገራችን ምርት ለዓለም ለማስተዋወቅ ነው። Kaayyoon sagantaa fiigicha daandiirraa kiiloomeetira 10 Itoophiyaan haa oomishtu jedhuun gaggeeffame oomisha biyya keenyaa addunyaatti beeksisuudha. Itoophiyaan waggoota 5 darbanii oomishaalee indaastirii garaagaraa oomishuun gabaa biyya keessaa fi alaaf dhiyeessaa jirti. Keessaayyuu huccuu ispoortii waliin wal qabatee oomishni qulqullinni isaa eegamee oomishamaa jira. Oomishni qulqullinni isaa mirkanaa'ee oomishamaa waan jiruuf oomisha biyya keenyaa beeksisuu qofa osoo hin taane nutis ilaalcha oomisha biyya keessaaf qabnu sirreessuun oomisha biyya keenyaatti fayyadamnuu qabnaas jedhaniiru. ጥራት ያላቸው ምርቶች እየተመረቱ ነው። ስለዚህ ምርቱን ማስተዋወቅ ብቻ ሳይሆን እኛም በምርቱ ላይ ያለንን oomishaaleen qulqullinni isaanii mirkanaa'ee oomishamaa jiru. Kanaaf oomisha beeksisuu qofa osoo hin taane nutis amantaa oomisha biyya keessaaf qabnu guddisuu qabna. Sagantaan ispoortii kunis ilaalcha lammiilee jijjiiruu fi gahee olaanaa ni baata. Damee ispoortii hawaasa addunyaan hidhata cimaa qabuu fi damee oomisha industirii walitti hidhuun addunyaatti beeksisuuf hojiin eegalamee bu'aa gaarii fiduus obbo Malaakuun saganticha irratti dubbataniiru. ኢትዮጵያ በዓለም ላይ ሰንደቅ ዓላማዋን ከፍ አድርጋ ከምታውለበልብበት የአትሌቲክስ Itoophiyaan damee ispoortii atileetiksiin alaabaa ishee ol kaaftee kan ittiin agarsiistudha. Kanaaf oomisha indaastirii waliin walitti qindeessuun Itoophiyaan ni dandeessi kan jedhu akkuma ispoortii atileetiksii oomisha indaastiriitiinis humna qabnu agarsiisuu fi hojjetamaa jira.